وانما جرو وانت ايبي يفهم فدا سنجري ان اللي كانوا ما مالي نما فولو بربادو في اللي بككاسي اللي دقول ليمتي نما كاسي اللي توري ليمتي نما وانا كاسي كان اللي جراتا توري متي والله اقرب بدبچو لا يا يفهم بوليس يفهم اسيبه abdi kana illee dhiifama jedhee xiqqoo isatu goota xiqqoo akkuma kan kee kana duusa gaafadhee waan itti as gabbaa'ee akkanan naan deebisu inni gaafadhu dhiifama siyaa godhu dhiifamni kama abbaan namaa godhe ofumaa barnoota fudhadhu malee already kan nama miidiyaa rabbi mee miidiyaan kun baalageedha beeku waan qabate dhiifama gaafatu baatee maan namarraa dheessa salphataan kumaa salphata malee dhageeffadhaa ture waan naasaa ture guutuutu fudhatumaan dhiise dhugaa kee waan beektuuf maaltu si haasofsiisee dhiifama gootee bira dabbita mana moodee sun jiru kan si dabalu hin jiru abdiin abdii rafaa qabu jiru namni dhugaa gaafa bare namni dhugaa san argachuun ne amma isaa gana ga'u kana qeerroo gana ga'u kana yoo inni akkasitti dara yala deeme masakkaru namoonni ummaa sabee kanuu isa garana nyaata yuusa jammara masii galee maal isaa godha yaa'anii jiraan isa waa wayii osoo xiqqoma xiqqashullee beekee sila irraa dubbatee rakkoo miti isa garaa nama nyaata namni osoo gana ga'u wasanuu osoo beeku osoo wallaalee rakkoo miti osoo beeku bakka dhiifama erga jedhe namni namatti ajjeesee gumaayyuu dhiifama jedha wallahi irraan fadda yoo amma argina yaadadhamne irra dagate warra bulkaa baanii waan miidhaa kanan qabadhu yaani jechuun abdii beekta dhugamaa homaa yoo dhiifamallee jechuu baadhee yoo homaa sirraallee hin buusu dhugaadha ana qofa osoo hin taane namni kanaa olii illee dogoggora illee baay'een dogoggoru bikki ani miidiyaa kanarra baay'ee illee dogoggora illee hin beeku dogoggoru illee jechi sun anayyuu natti waan hin tolleef ofii kiyyaayyuu hubadhe dhiifamaa jedhe waan natti hin tolleef jechuudha waan dogoggoruun sun gaarii waan hin taaneef dhiifamaa jedhe obboleeyyan ofiitiin dhiifama jechuun nama haqa qabu tokkoon dhiifama jechuun waan biraa miti miidiyaa kanarra taa'ee jabaa ufakkeessee sharrabsuun miidiyaa kanarra taa'ee akka nama si bira jiruutti nama akteerii tokkoof godhee sharrabsuun ana jabummatii hin galchuu nama baay'ee wal dhabaa turre gaafsanuu nama baay'ee wal dhabaa turre keessaanillee namni naa dawalee hedduu namaanillee wal dhabaa turre namni illee natti wal dhabuu osoo hin taane naa lolan jechuu guutumaan naa lolan jechuudha maaliif wanta akkana kanarra dhiisii sirrii miti jennaan dhugaa ta'uu beekee baree iddoon itti dhiifama isin gaafadhullee dhuguma rabbitu fide malee ammallee kun kaayyuma kiyya ture kanaaf atillee natti aarteetiin jette dhiifama namatti waan hin jirre isinirra kaa'e waan ta'eef rasiidhiisee obboleessa fi abshir kanaaf fataa jedhu malee ani wallahi hammeenallee isiniin qabu ani isin jaaladha akka nama tokkootitti qarumaayyuu namni tokko nama ofiin jaalata hinaaffaa takka isiniin qabu wallahi isin jaaladha yeroo isin akkasi wal jaalattan yeroo isin akkasi fataa jettanii waliin deemtan iddoo gaarii waliin argamtan yeroo jechuun xiqqeennatti ijoollummaatti biyya dabarsee waan na yaadachiiftaniif hiriyummaa akkasii waan dabarseef baay'ee tokko natti tola waan ta'eef waan akkasii walakkaa keessanitti waan obboleessa keessan ta'e nama isin biraa dhalate ta'e isin yaaduun dogoggora sammuu kiyyaati sun dhiifama akkanatti hin deebine hin godhaan inshaallah abshir abiibis laa nuti maali beektaa namootuma yookaan siqeeqaniif hakiina kana ga'u kun agartee akkamitti agarsi waan hin beekne wayii haasaa kan jiru xiqqoo isii nama biraatiif ansiimee bar wallaahi ansin gara nyaata malee amma si agarraan si yaadadha malee summa wallaahi sirraan fadheera amma maaliifuu bakka wanni sun hin dabra waan ta'e sirri beeka waan ta'eef garuu namni nama taazaba hiriyyaan keessa taazaba warri keessa taazaba namni nama taazaba si gale kanaaf yeroo hedduu akkatti afaan keenya gara gaduunfalloon adeemuu fi jechi takka dubbatu kana gubbatti badaa
sirraa na fuudha namni kaameraa jalaan deema dichi takkattiin sun yeroo hedduu ismatu iyyuu agartee tasawaa safaan si baananii rakkoodha si galee kanaafiyyuu gara keennan wanni takka nurraa yeroo tokko illee hin jiru wallaahi si galee amma booda fu'atu irraa barata'eetii yaada si dhiifnee jirra fataa jedhu gara keennamaa walitti hin qabnumaa eessa wal geennama. Ustaaza tokko ture beektaa biyya kana keessa ustaaza guddaa Shee Ahmad jedhaniiti amma isin biratti tokko isiniin barreessaa argita. Ustaazni kun baay'ee naan lola. Ijoollee nagaa ijoollee akkana ijoollee miidiyaa irra safuu guyyaa takka hin cabsine naan jedhanii naan lolanii hin saalfadhe guyyaa sanirraa wallaahi. Yoo amma miidiyaa irra isin argu bakka dafee isin akka nama soddaatee sodda dhufee wayii dafee ol dabarsa beektaa. Namni waan namaan jedhee hin beekne kun yoo waan namaan jedhe illee saalfataa kun amma argata namni kanneen ka beeku nama akka boonaafa kana malee ani hin beeku suma jala waa babbarachuu dhufe malee. Isatu tanaa isan na barsiisuuf dhufe malee hin beeku durumaa hin barree. Kanaaf ani sirri bakka sirri hin dhandhe waan ta'eef namni gaafa gadi badu qe'ee duulaa jedhan gaafa gadi badu qe'ee keessaas deebi'an namni waan akkasii isa wayina fakkaate waan ta'eef dhiifama jedhan wallaahi. Ayya. Abshirlee jamaa rakkoon qaba Nawadii fi beekee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagge maal jetta boonaan nama waa tuqu bu'aan namallee hin tuqu. Miizota malee. Maal balleessi? Oma jiru dubbadhee. Seerumaaf maal jedhaa taayidaroo? Maal jedheefiyyuu? Injira yoo intalillee bahuu hin danda'anii maa shamarran beekaa namni hunduu as jala jiru. Yoo injirallee ittani bahunillee rakkoo qabu. Warri deeggarta garuu shamara hedduu jiraata akkamittiin nan hinattaa deemaa Annamallee ilaaloo jedhee deeggarta guyyaa qaba. gaafa sarkii yoo Gaafa sarkii naawwii moo? Gaafa sarkii naawwii miizota qofa argee miizonni bakka. Mirtiidha. Dhiiraa durba. Amma gaafa sargi kiyaariyoo kan argamtuun argita. Sargii kiyaar abdiin haa dhufu argee neetee amma galaanii kana. Isin lameen walumaan tura. laaminni gara Isin lameen walumaan tura. Abdii Sargii kiyaar. dhufaa jirta? anat dhufee Okay. mungkin iji mata namtichi mungkin dhufamaa mungkin dhaban beekam Amma asirraa. Amma kaatibar warri Dubaay buluun waan kana daladii warri Dubaay sa'a kana riba kaan. Nu biratti koo halkan dalagnaa bar guyyaa rafnaa fati. Guyyaa maan daladda rabbi jedhaati. Guyyaa amma sa'aatiin ganamni haduudha inuu argarta. Halkan dammoo hagas fajriitti dalagdaa bakka jiru dhimma xumuratti achi booda rafta salaata booda. mee fakkii kana yaamtanii akka nama tokkotti maa shamarran mee maa yaamtanii affirina waa wayii maan godhina Faayidaan qabu maal na yaamanii miti argine kanaati. mee maa raawwammaa yaamtanii mirqinaa fi Mee dubbadhu deebisee dhimme waan deebistu mee maalaati maal deebistu. Takkoffaan foolooyyuu na biraa wal biraa hin qabne lammaffaa milkii barreessee ture dhugaa dubbachuuf. maal jettanii milki balesti Fooloo yaasfalligaa Ni barbaadamee na barreessee. Hai maal qaamaan bakka jirtu beekamu riyaan. Fooloo yaas. Ani yuun komadhu isiniin komadhu haga kokkeeti jechaan naga humna jecha maafi malee. Wallah. Jettu ka. Haga maaliiti jette? Kalali mana hasaw. Fati. Kana na nyaatitee warri Dubaay qaaqallee na buuse rabbi. ayo tokkeeti bakka Maaltu haga kokkee jabiifi? Kimikaabe. kibikaabe nama amte alaan bobar alaa baan jiru alattu nagarree Kimikaabe haga kokkeeti. namni Dubaay deemtu waa bileessi achi deemee bakka wayii dhaqee bashannanee waa takkana kan manatti agarra bakka mana akkuma warra wannaa san akka nama wannaa ta'ee akka warra hidhaa jirtu.
achi gabbee antee mana sun marti gaaratti fakkaata ta'u jedhee mugeega gawsan mara hojii gabbee yookaan kookiitti qolofaa kaan godha olii gadhiibaa moo maalii moo